fallatee harras isiniin karadha. Ee an rafiitii dhabeetiin ganama bahee achi oolee dhufa. Yookiis gizee dhufuu nyaata manaan qabu ta'a. Yookiis maallaqa ofirkaan qabu ta'a. Yookiis liqeeffadheetiin bakkan ganda liqeeffadhe sanaan yoon hadhaachiin dabarfadhe boorachiin hin dabarfadhu ta'a. Rabbiin ija shamarran biyya Arabaa jirtu aan fakkeenya isiniif haa ta'u. Rabbiin rakkina isin agarsiisiin. Rabbiin ulaa namaa isin hin dhaabiin. Rabbiin fuundura namaa isin hin dhaabiin. Fuundura isaa isin hin dhaabu. Hin rakkatina anarratti haa ga'u. Rakkinni fatihaa irratti haa dhaabbatu. Garuu gaafa ulaa keessan rukute intalattii isii feesbuukii irraa ummaatii yaa'ittee maraattu sana niin galana gargaaraa jettu sana jettanii gaabbitan. Isiniif galamti. Bakka namummaa keessaa baatanii maadiyaatiin isinitti bahee sammuun isin jeeqamee wallaahi namoota tokko tokko gammachiisuuf hin gidduu kana uffadhee bashannanee tiiktookii irra yuutuubii irra kanan bahaa jiru kanaaf hin dalagattu isin hin je'in. Rabbiin ulaa kee rukutuu danda'a. Rabbiin immoo akkan maraatu jedhame, akkan salphadhe, akkan nama biratti xinnaadhe, akkan tuffatame, akkan qubanatti laate, warri na beeku, warri nan beekin kan qubatti natti laate jechuudha. Rabbiin isinitti hin godhin. Anuma irratti haa dhaabu. Yaa shamarran biyya Arabaa, anaaf isin haa godhu. An baka keessan haa bu'u. Baqa ana irratti haa dhaabbatu wanni kun. Maaliifi? Kalaas ilma namaa tokko ni rakkataa ni ba'a. Fatihaa irratti haa dhaabbatu. Fatihaa irratti dhalaan tokko rakkachuu hin qabdu. Baqa ati fireendis baafannaan, jaarsas baafannaan, halaalaan godhadhu. Nama maallaqa keenyaan walirra godhattee walii wajjin bultii kee ijaarrattee silaa hadha ijaarsa qabaadhe. Yookiis immoo obboleettii tokko obboleessa tokko of biraa qabaadhe. Isiniif immoo biyya Arabaatti baay'ee cimaadha. Warri isinii wajjin nyaatee dhugee gizee kolfitan an bashaasha an qulqullu wallaahi rabbii koo shaahidaan quraana sirrii rukuta qulqullu. Namatti gizeen dhiyaadhe garaa kiyya irratti hin dhiyaadha. Hedduu saahiba hedduun qabu. Jimmaa, Harargee, Arsii, Baalee, Wallaggaa, Shawaa namni nan hin beekin hin jiru. Fatiyyee eessa jirtaa? Gizee dubbirtiiti gaa. Fatiyyee koo eessa jirtaa? Maali eessa jirta? Wallaahi amma sanan dhabe. Tokko jiranii ijoollee Harargeetii obbolaa lamman isaan aslan lakkoofsa saahibaatti hin galchuun isaan obboleeyyan keenya isaan achi alagaan bitti naa dhiisaa. Innaa rabbiin akka kiyya gadisin hin xinneessin hadhaan qoonqoo garaa kiyya nyaadhee ni beektanii hin beektan natti hin bilbilinaa ni beektanii hin beektan wanni isin beektan hin jiru. Harramee UN deemuun deemuuniif dhufuun birri 20 atuun nyaatiin atuun dhugii jechuun an dalagachuun wallaalle isinittiin hima. Deddeebi'aan jira. UN deddeebi'uun qaldii miti. Takkaan UN fuundura dhaabbadhee hin beeku. Wallaahi gaaftiin beela'ee ciise mana kiyya keessa ni jira. Dhugaa rabbiin isiniin jedha. Saahibti tiigoo tokkoon jirti, mana jirti, ilmoo qabdi. Hedduu na jaallatti. Gizee rafiitii irraa ka'ee beela'een jedhaan. Dhugaa rabbiin isinitti hima. Akka kiyyaa rabbiin isin rakkisiin. Beela'ee habiitti maqaa sii dha'uun barbaadu. Beela'ee tokkottu kottu kaanee jirraa nyaadhu naan jedhu. Immoo yoo saalfadhe nin ciisa. Rafiitiidhaan hin dabarsa. Mee eenyunni kan hin rakkatiin? Mee eenyunni kan fatuu qoyyaatti itti kannaan jedhu hin jiru? Kanammoo wanni isinitti maaru isin dirqamaan na gargaaraa isin jedhaan jiru. Qarshii takka laala. Qarshii kudhannaa kennitanii mokrobaa isaaniin deebee dhufa silaa na fayyada. Garuu immoo akkan an karadhe kana shamarran takka Kaayiroo keessaas ta'ee Dubaayi keessa eessayyuu rakkachuu keessaniif fedhu. Saayibas hin daneessina.
himbarbaachisu saayii badaneessu himbarbaachisu. Ummaan kiyya rabbiin naaf fayyisu gizee fayyaa qabdu saayiba lama qaba tokko kiristaana tokko musliima akka obboleeyya fincaanan fincaa'ullee ni beekani. Waayee wayiitiin wal dhabnee jirra badii isaaniitiin wal dhabnee jirra. Gizee ummaan kiyya dhukkubsattu jedhee miidiyaarra ba'u daran na fagaatani daran na fagaatani. Daran jechuudha silaharra isaanii wajjin nagaa ta'e beelee jedheetiin naqee nyaata rakkadha jedheetiin itti madha naaf kennan. Yoo namni wal waraanellee abbootiin keenya biyyaa durii yoo namni wal waraanee wal ajjeesellee abbootiin walitti araarsan saa angaruu fatiyaamu je'een miidhee nama miidhu afaan baalagee baafadhee nama tuqu nama dharrabsu. Wallaahi namni na arrabsa oolee afaan cabee maarree maarree jedhee na arrabsu. Kanaaf jennaan rabbiin isin hin rakkisiin ulaa namaa isin dhaabiin hin beela'ina. An beela'uu kiyya homalatti hin fakkaatu ganama gizeen ka'u rafitiin qabu kiniina kiniina rafitiidhaan hin rafaa jaalladheen seenaa kan hin diimataaru kan hin furdataa kiniinan na furdisuu jira. Waan boodanatti fiduu yookiis anis rabbiin maaltu beekama yookiis maraadhee biyya kanatti hafuun danda'a yookiis du'uun danda'a yookiis nama agadii ta'uun danda'a. Kunoo isin immoo anarratti fakkeenya ta'uu qabdu. Yeroo baay'ee jechuudha Mubaarak Musammaa heela maal naan jedha laayiviirra jirta naanaasa beela'uutti hin jira mee birrii 100 naa kennu hin jedhe birrii 200 naa kennu. Haddi dila kana waa'een beelaawaata kanatti fakkaatu qarshii takkaan qarshii sadiin qarshii shaniin buskuta yoon bitadhe ittiin hin nyaadhaa jechuudha. Maaliif hin dhaamsa kana siniif dhaamuu dhufe hedduu namni naamachuu jira. Mee shamarran kaayiroo keessa jirtan of laala. An akka namaatti duriyyaamee hin beeku dhiira bitee hin beeku nama amantii tuqee hin beeku siyaasa tuqee hin beeku nama tuqee hin beeku. Daran na fagaachuu jirtani daran mee maali badiin kiyya rakkoo hin qabu ayyee isin harra jechuudha. Mee an amma nyaachuu kiyyaaf nyaachuu dhabuu kiyya ni beektani akkasin kan na boochisaa jiru rakkina kiyyaa miti. Rakkina kiyyaan kolfeetiin dabarsa garuu kan hin bu'aaru isiniifi akka rabbiin ulaa nama isin hin dhaabiin ulaa miidiyaa isin hin dhaabiin maraattuu isin hin jedhin namni. Ilaala maraattuu sana feesbuuk irraa bu'aa jirtu san namni isin hin jedhin isin hin qaqqabin isiniif hin bu'u jira. Kiyya fixadheetiin jiraan kiyya fixadheetiin jira kolos dhumatte kiyya. Innaa an atunummaa kiyya biraan gahiin. Sammuun kiyyee baay'ee jeeqamee jira. Maraachuu hin danda'a yookiis du'uu hin danda'a yookiis waan akka ta'uu hin danda'a. Maaltu beekama? Wanni rabbiin beekama? Maqa. Kanaaf jennaan isin maal wanni isin gootanu dhugaatti na gargaaraa jedheera. Na gargaaraa na cinaa dhaabbadhaa jedheera. Ijoolleen kan nan beekin gurupii wayii uumanii ijoolleen as keessaa irra caalaan kan ilmoo qaban. Kutaa Arsii keessaa. Kutaa Harargee keessaa kutaa Jimmaa keessaa kana sadantu gruppii wayii uumanii nama 20 mnaaman ta'an na gargaaruuf jiran isaan hayyee fixadhe waaniin of hirkaa qabu fixadheetiin jira. Mee hamma borqaxaroon qabaayyee miilaaniin deema moo maallaqaaniin deema natti himame ilaala dila kana rakkachuu maali mee ilaala. Ana laaltanii barachuu qabdan hanga yoomitti nuti miidiyaarra baanee nu kadhatamu hanga yoomitti jaalalaan miidhame narraa baradhaa hin barattan kun kan macarrashaati rabbiin ulaa namaa isin hin dhaabin ani jechuudha rabbiin ulaa saahiba kiyyaa nan dhaabinan. Wallaahi deemuun kiyya hafu malee deemee saahibitti kiyyaannaa kennin jiru. Saa kana hundi keessa rakkina kiyya ni beektan. Mee wal qindeessitanii
qoyame akkamitti jirti mucayyoon kun me akkamin jirti bornus ni qaqqaba wallaahi ummaan kiyya waana jalaan ta'in male ummaan koo jalaan taate maraadheen biyya nama attafaa jechuudha zibaalaan funaanaa jechuudha rabbiin sanan taasisiin aamiin jedha rabbiin naa galchu warri kan waadaa seentan ni jirtanii keessaanis dhuftanii tikkeetti lura xilish kannaan jettan jirtanii baqaan qarshii tokkoon qabu amma waan inni moo salaataan deemu haqan isinitti mamti rakkachuuniif kufuun naman salphisu maallaqa takka ofirgaan qabu na gargaaraa waan inni mokroo baasaan deemee fixadhu hin qabuun jedhe baqa waan inni kiraan manaa amma bultii kudhan booda kiraan mana bultii kudhan maal bultii sagal boodan irra jira kumaa dhibba tokkoon kaffala sanan yaadamoo deemeetiin kan UN bor mubaarak biran deema ammas maali jireenyan qabu gizee hunda fatiyaa jala fiigaa oola maali mubaarak duraan ikkoo gizeen kiloroksii dhugu mubaarak kana jibbaan ture harra garuu gizeen itti dhiyaadhee argu gizee imimmaan kiyya argu naa haqee jira haala kiyya ni beeka akkanaa dhiira jalan siqanne mubaarak sirriin na beeka akkan an dhiira jalan fiigne akkan dhiiran binne bakka duriyyummaan dhaabadhu wallaahi bakka liqisqisummaan dhaabadhu of kabajeetiin jiraadha obboleessa obboleettii male maatii male wanniin isinitti balleessee maal muwaazoo jaalladhee jedhee bayannaan maraattuu naan jettanisaa kun qaanyiidha qaanyi miti baqa anarratti dhaabbachuu qaba rakkinni anarratti haa dhaabbatu isinitti nima miti namni addaan rakkadheetiin jira miti waa takka ofirkaan qabu miti booda waanin irraa takka hin nyaadhuun qabu miti garuu kan hin yaadu maal seetan waanin bormoo kiroo baasa gizee amma qaxaroon koos gahaa jira bakka biraan deddeebi'u jira isa dhiisee gizee inni ga'e maaliin hin deeman jechuu jira malee booddee maaliin nyaadhaa jechuutti hin jiru maaliif yoon gabbaa'e xaamiyaa birrii lamaa nyaadhe fuulii birrii lamaa bitadhee hin nyaadha homa duraan kan hin beebii shaawar wajjin hin godhu kan hin miizee ta'eef kan hin wajjin miizee ta'e kan hin wajjin kolfe kan hin wajjin taphadhe hin jiran yadda nan rakkadhe kaa baqa kana miti kama barbaaddan isin hin dhaabbatina rabbiin isin hin dhaabin nan komatina adaraana namatina qumanatti laatina maraattuu naan hin jedhinaan maraattuu miti wallaahi fayyaan akka kiyyaan jiru ni beektani kanaaf jennaan obboleeyyan kiyya wallaahi an jechuudha isin hin beeka warra maaliifi isin rakkachuu keessan hin barbaadu ani citii kaayiroo dhalaaleen hin beeka tokko tokkoon hin beeka gadi baasuu barbaade silaa yuutuubii isinitti shaqqaladheetiin warra balkaabaa yuutuubiin kiyya silaa dhaqee hadha shamarran tokko footoo isii fidee laxxafee kanaa wajjin akkas godhuu jirti abbaa manaa namaa wajjin akkas gochuu jirti jedhe nama hedduun naadaadha maallaqannaa isaaba maal gabbaa'ee naman karadhu maallaqa kiyya sanan fudhadhaa jechuudha laa an intala dhalaati boori intala dhalaa dhaluun danda'a jedheetiin isiniif obsuu jira tokkoffaa immoo abadan isin rakkachuu keessan hin barbaadu an ofiif boohaa hin jiru isiniif hin boo'uu jira namni akka kiyyatti quba isinitti hin laatin namni hin rakkatiin hin jiru namni hin cabiin hin jiru namni hin kufiin hin jiru laa saahiba hin jedhina laa fatiyaa irratti kan hin baranne namaa miti isin sammuun keessan dhaqaadha kan irratti hin baranne dhaqaadha isinitti mire fakkeenyaan isinitti tokko kiristaanaa tokko musliimaa isin jedhe lubbuu ofii walii kennina garuu isaan nu qomattee saahiba jettee nu qomattee jedhanii ilaa irraan irraa fagaatanii jiran kan na beekuo istoorii kiyya galeen ilaala laayivii kiyya nikilli ilaala feesbuukii kiyya jala ni deema bilbileellee ananan gargaariinummaan kiyya akkamitti jirti kannaan jedhan jiru wajjin nyaatanii dhuguun gaa maaddiirra ejjachuu yoo ta'e la akkamitti ta'a akkamitti ati anatuun rakkadhu ati dhiira qallabnaan ati dhiira binnaan dhiira bittee mana keessa dhiira zinaa si wajjin hojjetu jechuudha maali booriyoo isa irratti fixxee maallaqa kee ni dhukkubsatta
Ani dhukkubsadhu hin jedhina. Ani rakkadhu hin jedhina. Gizee bar dhukkubsattanii eessa dhaqxan? Kunoo asuma dhuftan akkuma Fatiyaa Mujaahid Umar Ahmed. Asuma dhuftan. Maaliif ta'a kun? Leesh? Maaliif ta'a kun? Kun ta'uu hin qabu. Of sirreessuu qabna. Laazima obboleessa qabaachuu hin qabu. Lafaa qabaachuu qabdu maallaqa. Dalagattanii lafa keewwachuu qabdu isin. Maaliifi bor yoo rakkattan akka Fatiyaa gabbaatanii maraattuu nan jaalanne amma. Akka naman ilaalleen dabarfadha. Wallaahi laazim. Kanaaf jennaan yaa ilmaan Oromoo. Warri na jaallatu na cinaa dhaabbata. Warri na jaallan warri rabbiif jecha na cinaa dhaabbata jechuudha. Ummaati yanaa wallaansisaa jedhetti. Amma immoo kalaas deddeebee. Anis ofirkaa maallaqa fixee isaanis rabbiin naa laaffisee saayii manatti dhiyaanne kan nan beeknetu na gargaarutu itti hoodhummaa kee gargaarradhu waan hin qabuuni jette qarshii takka isiin naa kennitee an ummaa kiyya gargaaru anaaf guddaadha. Kanaaf jennaan yaa ijoollee biyya Arabaa jirtan dhalaaleedhaaf dhaamsa kana dhaame. An boo'ee quufeetiin jira. Isiniif hin boo'u jira. Warra dhiira takkarratti nama shaniin nama jaa wallattan. Warra dhiira manatti galfattanii laannanii minaa irri kun na bira jira jettanii walitti himtan. Tokko tokkoon keessan iccitii keessan nan beeka. Maqaa wajjin jechuudha. Abbichaa wajjin isin beeka. Garuu hin baasu. Garuu yoo isin diddanii sirraa'uu diddan akka Fatiyaa rakkanna jettanii. Mubaarak Musammaatti hin dabarsaa jechuudha waan kana. Egaa firdibeetiin keessan ni jira. Gizee rakkatta nugaa Mubaarak nu gargaari. Mubaarak nu gargaari jettan. Duraan maal jechuun jirtan tokko tokkoon kee jechuudha. Mubaarak makiinaa isaa hojjechiisuu jedhee Fatiyaa onlaayiniif fidee dhufee. Jettanii kan Mubaarak hamataa turtan jirtan. Achiin torbaan atuu hin gahin. Abdii Geetaachoo ragaas ni fidee dhufe ummaati jechuudha. Argitani ilma namaarratti zannii baddan. Zanniin badina. Nama namatina. Dhiisaan qulqulluudha isiniin jedhaan jiru. Dhiisaa. Naan jedha. Ana naan jedha. Akka feetan naan jedha. Na rukutaas yoo feetan. Homaan ta'uwan. Garuu yaa ijoollee keenya. Wallaa of ilaala. Of ilaala. Kun hin dalagattu maarreedha. Rakkina kiyya ni beektaa. Rakkina nan keessa jiru ni beektaa. Komantii jala deemtanii kolfuu. Walii komantii deebistanii kolfuu. Mee hamma anarraa wanni nama kolfisiisu ni jira. Mee ati akka inatti kolfitu atuun du'e. Eenyutu afootu siin jedha? Eessan na argatte akka Mubaarak jedhu? Eessan na argattee afootu sii jedha? Kan ati maraattu naan jettu? Ishi rakkattu naan jette? Eessatti na argattee naaniin afootu lillaa sii jedha bor. Rabbiin gaafa guyyaa qiyaamaa na dura si dhaabee ebaluun si hamataa ture. Ebaluun maraatu siin je'ee naan jedha. Qixaaxa isa sinii kennaa jechuudha. Kanaaf jennaan koomantii jala nama dharrabsinaa. Naman qeeqinaa. An of bo'aarsuu je'ee gidduu kana appii barasdayin jedhaa. Maaliin jedha? Maaliif seetan? Bo'uun feene akka. Gizee hunda bo'uun nan fayyan. Warri Fatiyaa Mujaahid hin gargaarraa. Nuti bor rakkachuu dandeenya. Nuti bor cabuu dandeenya. Nuti bor kufuu dandeenya. Obboleettiin keenya kun fixachuu jirti. Meemee yaa ijoollee biyya Kaayiroo keessa jirtanu. Amma ijoollee wayii gruuppii uumanii jiran. Akka ijoollee sanaatti mee gruuppii uumne Fatiyaa kana gargaarree biyya galchina jedhaati yaada. Achii booda rakkinni Fatiyaa irratti haa dhaabbatu jedhaati. Akka Mubaarak Musammaa jedhee. Intiniin siniif jira. Akka dhaabbata wayii jira. Dhugaadha. Sunni jira. Isa sana qindeessaati walii wajjin jechuudha. Isa irratti maallaqa keessan buufadha. Achiin namni gizee isaa gare. Wii isiin kun ikkoo duraan akkanatti buufachuu turteedhe namni isin gargaaraa jechuudha. Rabbiin fuula namaa isin hin dhaabin. Fuula isaa biratti isin haa dhaabu. Warri anaan maraattuu laayivii irra galte maraattuu iraan nutti haasofte cinqii nutti haasoftan
gafa guyya qiyama furad isan sinjeda wata kasini ninjo akana rakademo rakachu ke barbad wallahi tokko tokko ke amma nama tokko jira kadanam be kadam mubarak be jachuda wallahi heduna michisu indelegatu muchatisu indelegatu jette group iratti lea softe jirti wallahi wa qasaman billasi awaradura amistri kenabrajra mistri tokko dalale jarsana majala figan warre dira mamalti galfata nijran wallahi afrikan qam sila isinin nagarachu wallahi youtube ki yaratti gese facebook yatun te youtube iratti sinfiade dollara ibala ma ibasadin indelegat garu obboleti tiyati atirakachu ken barbadu sisatilun barbadu siawaradun barbadu asumani sittim kanaboda nahamannan kanaboda narrafsinan waqasaman billa foto ke wajjinin mubarak tiyerka anis kadisi basa achuna bak nanamatina adara bak nanamatina anabela emiti anarakate emiti akanarakate akanin bele him bele ina akanan rakade fa kan bele him bele ina am boda erata malin yadda jere yadu wanni yadu waraqati ya ma iftan jimata fi sabti khamisa cufada alada malinin de ma jere yadu tinjiram alian an malin yadda quban qab yom bele lala akka kanatti naqe maraddeti manaki ya ciisa sinifimu biya kanatti nemmi rakkanna 10 cm silke sunju kramana le nemmi sinif op sunju duram qoban gala amma madin qabu gurgura deti namaratti sel baqa malifi hindalagattu deete warina jettarimo an dalagachu walla sila unin iftan ufta qataron ke belamni ke hammasi nanjede an sila daqetin baati takadalagade dufetin kan taksi nata gizenet daqe ganaba bayetin achi ole dufa bishalin tin duga buskutin tin tinyada sila dalagade dufeyechu karu sanan dendo mali guya guyatin demu qabach gizen guya guyatin dem nirakat haye ani gabahe baqa wani waraqata kiyatin fitadun qabu nagar gara warre wadana sentan nagar gara warren tiketti si murajattan warren si cina dabbananan jattani nagar gara jechun qanyida wallahi lala sinkaratu tinjir lala qaragadde akistin sinkaratu jir qanyida la zina jechu qanyida dira zina da mana ofitti galfachu qanyida sinitimu nama arrasu qanyida qulla demu qanyida kana qanyi male kadan qanyin qabdu malif setan harra an rakadeti isin brada baddesa adaranan belae bak umma ki yedabar fadde anille daddabe warina ofurka qabu fitadde jachunko haddayo isin kolfisise haddayo nakomachise borimmo rabbi martube kama ana tujara gode ani morakata tokko kanne magargaru nagochu danda inshallah akas nagochu danda e won rabbi be kamuka arabbitti naman rabbi tokkicha isanu kallaqetti namanan bak khanaf jannan ya shamarran bi ya araba jurtanu ba alla rabbi ke sensinittata iran qallabina singa ira jalan demina kuna kana kafatiya tawaradu daba wanini si ankulkulu dasini jachu juruba akka kiyya kana duftani media ratti qubana misini tilat rakkatu sininje cabdu sininje boche sininje isin ciicata nemmi kana lala anamma samona tokko gurraache huccura dufadulle qanyi qabdu mila kiyatu niqatin baatilam akkaste e gizende ay isimu ca hati kiyye dukku satti jitti online ir baate barja ani kararatti dabbatani nalala liwar ani mo akka nama isari lalletti account lalletti agge fadde brada barfa amma mo fachu ne galega iqachu
dhiqadhee wallaahi ijoolleen tokko tokko kootu fatiyyee jedhanii bakka bashannanaatuun ta'e akka giraandi moor keessa moolii keessa jira na fuudhanii deeman. Uffadheetiin baamti. Hay isiin kaleessa ummaati jettee wayii waachu turre. Hay ilaala har'a diddibattee uffattee inumaa zannaxxee kopheerra ol baatee boorsaa baadhattee deemti waan qabdu keessaa. Nama keenya laala akkas namaan ja'an. Yoo rakkan rakkisaadha. Yoo uffan rakkisaadha. Yoo booy ayyee sa'a 24 dhufee isiniif boo'u kana feetani. Isin kana feetani. Ana obboleettiin keessan du'uu ni barbaaddani. Ana obboleettiin keessan sammuu dhukkubsadhee mustashfaa bakka mataa seenuu ni barbaaddani. Ijoolleen na kadhatan, ijoolleen na jaallatanu keessaan fatuu koo uffadhu dhiqadhu of qabi. Of hin gatiin naan jaan galatoomaa. Siniin jedha. Ani siniin dhaamu kana har'aa fi maaliifi. Namni fedhe na gargaara. Namni feere nan gargaara. Wallaahi dhaazii. Ani bultii sadii booda karaarraa fadheetiin ta'a. Maaliif? Naafixani kaasaan. Naafixanisa. Mushkilaan anarraayisa. Waan inni makiinaadhaan ittiin deemu yoon hin qabaanne afadheeti saaduunii jedhaan arabaan. Saaduunii maayindiish akli maayindiish raabin jedhaan. Birriin takka isaan naa kennan na fayyada jechuudha. Walitti qabadheetiin mokroobaa isaan deemeetiin an kiyya fixadha. Achii booda yoon an barumsa isiniif hin taane yoomillee barumsa isiniif kan ta'u hin jiru jechuudha. Kana baruu qabdan. Kana barachuu qabdan. Kanaan isiniin jedha. An wallaahi dhaamsin isinii dhaamu kana. Warreen kolfitan yoo jiraattan. Warreen naarrabsan yoo jiraattan. Wallaahi gaafa guyyaa qiyaamaa isinii fudhadha. Isinii akka fudhadha. Duraan afoota lillaan isinii jedhamti. Warreen naamattan illee wallaahi gaafa guyyaa qiyaamaa malee duuniyaa irratti afootu isiniin hin jedhuwan. Hin jedhu. Yizee hedduun isiniin jedhu. Hin jedhu. Kanaaf jennaan akkasii. Har'a ispoorts kadhachuun dhaabbadhu. Maaliifi warreen igaa duraan fatuu. Fatii eessa jirti? Ijaazaan bahee barkootu. Ijaazaan kee yoom? Walirra buufannaa. Wajjin bashannanaa. Wajjin suuraa kaanaa. Hoolaan hoolattiin jechuudha. Hoolaan sin jaalladha barbaallaa dhiifama naa godhii. Ba'allaa dhiifama naa godhii yoo sitti balleessee hin jedhaan. Wallaahi nama kadhadheetiin araarama bara. Ba'allaa dhiifama naa godhii hin jedhaan. Uksun billaahil aaziim akkan isiniin jedhetti dhaggeeffachuu sheer naa godhaa ittiin biraan naa gaha. Saahiba lamas qabaas hin jedhee tokko kiristaana tokko musliima. Fincaan kalarii fincaan kiyyaa ni beekan. Waan hin nyaadhu ni beekan. Waan hin fedhu ni beekan. Haadha kiyyaa isii na deesse caala na beekan. Garuu waan xiqqoodhaan narraa fagaatanii narraa citanii hafan. Pulaas na godhanii. Maaliifi hedduu rakkateetiin jira. Isaaniin gamsiisa. Silaa ilmoo namaa taate isiin intaltii musliimaa jechuudha. Intaltii musliimaa silaa. Laa nuti isii sanaan gaa isiin sun silaa hin beektu musliimaa miti garuu ni beekti mucayyoon waa'ee musliimaa ni beekti musliimaa taane malee ni beekti silaa isiidhaan yaa saayintistiitiin yaa tokko yoo dogongore tokko immoo yoo ati dogongorte aan dogongoruun qabu fatiyaan kaleessaan wajjin nyaachuu turte wajjin dhuguu turte fatiyaan keenya hamtuu hin qabdu yoo isin nu arrabsitellee dandeenye obsinee rakkina kana keessaa baasuu ni qabnaa. Waan dandeenyuun bira dhaabbachuu qabna malee sa'a kana bilook goonee deemuun qabnu. Sa'a kana irraa fagaachuun qabnu. Waan feetee nuuna jettu saahibni dhugaa kana laa. Nu haa waraantus sa'a kana gannee hin deemnu jechuu qabdu. Istoorii irra kaawwadheen ture irra maaliin jedhee ka kootuun araaramnaa isa jedhuun isaan lamman ka'e wadheetiin jira. Kadhaadhagaa isaaniif kadhaadhagaa nu eegaltee immoo nu kadhachuu akka kanammi kanaaf jennaan silaa saayintistiin tokko isiin musliima taate sun silaa isii qajeelchite isii san wal gargaaranii anummaa tiyyaa hin kadhadhe miti akkanaan immoo har'a gabba'een kadhanne na godhanii silaa wacii kiyya naa shaffananii
سلا نساتران إسانو فيسبوك إيمو مره مره أو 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 بلوب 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 إسان إسان بودا نما نما نوان خلاص رمت يدوب بين برباد وان برباد نمان دوران موازين تو كمال نانجا سيتاني ويني بالله يدونا جالتاني سايب بانكيا انيسنا جالتا اكزين جاو اول فود ايتي اعمار الدربتي نجالتون جاين ننجالت دا جاين انجا لغا دادا دا وانكون واني كنت لغا دادا كناف جنن وانين اسنيف جاو كنا ورين ما وجنياتاني لغداني harra hey social media la wottalle chizi fatian social media ra ya to chagre ne wottaw tarbe ne wottaw innate tamma ne wottaw fi e anta tchegger anta tchegeri atirakattu atirakattu hirakatta hindutu hindukum sattu ati waliyida la kana yadu qabdan thing gotani kana yadu qabdani sini jeda kana qala wadu bachun barbado an rakkina kiyani rakka rakkina mata wallahi namotan ambeku ergam biye kana dufe arra ila arrana bilbilani kan hada kiyin gafatin tijiran gize bra fatu tafa shukko badde bar minamin nammi anarratin baranne yomi yum baratu kanaf jannan an amsin isini ftam kad kadadera ija ko haqadde tin karadde bak wani qabu fitadde je de karadde tin jira in salfaddu kararra gizen de mulle al isini laarat jira ilala isi mubarak wajji baate isi ha boha jirtu si maratu saraga ilali ka umma isi tif kaachu turre isi de tin delegatu wallahi kararra tin amina ma to kana je de jira garu wata kan jalwan akana mana garre tin de barfada kanaf jannan kanan sinif dama ya ijolle kenya akkanan sinin jada ichuda rabbin fulana manun dabin akkafatian dabatte shamarran biya araba gutu kesa jirtu rabbin fulana ma isin dabin rabbin isi hadegu rabbin isin hadegu rabbin mati kesa nitina gada isin hagalchu analle ummak ya rabbin na fayise nagamachise rabbin mo anas tani kana jarana fit ajranu kana torban kana kesa harra safartanan jani kana argitani wallahi akkanatin de ma fadde wallahi wallahi lazim misal faddu ummati yabar isina dalte yonin dallelle miyasinin beka tanaf jannana kasi galatoma kana bak kana dubachu dufe dugadugan sinittin yadda dugaduga jirtu sinittin wandi takka badi qabunju ugadugan sinittime no falta sinin jeda turti gar sinifa atau share na goda sinin jeda share na goda ti hunda brannaga warre net fatia cina dabanna fatuko belate fatuko maltate kannan jettani bilbilaki yani betani fbk yaskuno kannada wata jirtani ilala fatian bilbilana jela hin kasnina ninjeina سلس مبارك يمجرا ما تانكي يتش جده جران قانو فيه بيكتاري نتير قفاجر قان فيديو عن ساعتي ننسي فيديو بالبلي اسو يا حبيبي تي يا انقوان سي فيديو الالو متي هادا تي اوبت ايتين جرا فيديو دان لالو قاناف جنن وري فاتيان ننقاس تجو تن ننقومتنا وري نتقنا دابتشو برباد ساقالي دان لفكاة فاتيي سيچنا جر سيغر غار قرشي تكمان تاي قرشي تكلي توصيفين كن قرشي تك قرشي لمن قوات كسيفين كن تك اوفيفين فيدم يوجتو برباده لكوسا كيا فدته دفته سغلينا كاي نابرس بق غرو نتين بلبلين فيديو نتين بلبلينا هندندو خان سمون كيا نندندو طشتا يتنجرا خناف جنان اكسين سنين جاء نوفولتا سنين جالدا سنين كبجا ربين هم توسين اگر سيسين ربين يهداف مرادك يسن حاغوتو وري نمارستن ربين سن حق اجيلچو كنين قجيلين انجرو ما وغا سدو منتيني
rabbini sinak ajilchu rabbini sinfana hatau ana le duai nafkada tokofit adetin jira tokon nafa isa tokon kana de barfannan ani jochuda kara walakatin rakala masagada bakki kun yona fite rakala masagada chuda galatoma isinin jalladda isinin kabaja bakka jirtanu tinaga nafta video kana share wali goda wali kakkarsa wali kesa wali erga jechu koti akasin sinin jada sinin jalladda isinin kabaja jechuda turti gar sinin fatau rabbin ummati ya fayise na gammachisu rabbin mo dandada won min godin juru rabbin analle waraqak ya fitet e turban kana ke sagaluna hagolu amin ya rabbal alamin naga turaga sinin jada jechuda isinin jalladda isinin kabaja fit ejra kotume tilgin genda laguma utalakat wallahi ila li kana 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 kana